ce'aniiru galaana sana ce'uun jedha qulqulluu Phaawulos fakkeenya cuuphaatii jedha. Galaana kan yeroo ce'an warra beekan harmootii abbootii qofa miti daa'imnis ce'eera saba Waaqayyoo. Daa'imoonni gara koo dhufanii hin dhorkinaa jedhe Waaqayyo. Egaa yaadadhaa daa'imummaatti cuuphamuun hin barbaachisu jedhu warri tokko tokko. Ijoollee isaanii garuu daa'imummaan mana yaalaa geessanii kittibaatii akka kattabatanii hin taasisu. Foon isaaniitiif yaaduu jechuudha. Lubbuu isaaniitiif yaaduu irraa hin eegamu. Sammucummaa Waaqayyoo laachisu. Jireenya bara bara argisiisu. Kanumaafuu daa'imummaatti cuuphamuun dirqama. Niqoodimoosiin maal jedhe gooftaan keenya? Wangeela Yohaannis boqonnaa 3. Wangeela Yohaannis boqonnaa 3 lakkoofsa 5 namni jedhe bishaaniif hafuurarraa hin dhalanne taanaan mootummaa Waaqayyoo dhaaluu hin danda'u jedhe. Amantaa akkamiyyuu qabaate gaarii akkamiyyuu yoo dalage amaneen cuuphamne taanaan namni bishaaniif hafuurarraa hin dhalanne taanaan jedhe mootummaa Waaqayyoo dhaaluu hin danda'u jedhe. Kanumaafuu gaa warri otuu amantaan cimanii hin jiraatin turan immoo erga deebi'anii booda bataskaanni keenya waggaa 2 guutuu waa'ee amantaa barsiiftee isa booddee cuubdee ijoollee see taasifatti. Ijoollee Waaqayyoo taasifatti. Warri tokko tokko garuu bara kana keessa waan isin dhibu beekumsaan haa ta'u wallaalummaan hin beeknu malee bataskaanni Ortodoksii Tawaahidoo jedhu saba Oromootti bishaan koonyee tokkotti facaaftee qomoo isaa diddiirtee amaara taasiftee jedhu mee adadhaa saba Waaqayyoo. Bataskaanni keenya eenyuun qomoo isaa diddiirsitee sanyii isaa diddiirsitee hin beektu mucummaa laachistee garuu beekti. Sabni Oromoo yeroo cuuphamu erga kiristaana ta'eeti warra akka jedhaniin gaaffii gabaabaa akkasiin naa gaafattan nan barbaada. Warri Amaaraa soo hin cuuphamu isaan immoo maal ta'uufi jedhaa naa gaafadhaa. Warri Gibxii jiran, warri Arman jiran, warri Sooriyaa jiran, warri Hindii jiran, warri Eertiraa jiran, warri Tawaahidootti amanan hundoo hin cuuphamu isaan immoo maal ta'uufi. Keessumatti gooftaan keenya cuuphameetu cuuphamaa nuun jedhe inni immoo maal ta'uufi. Kan isin dhibu Galaatiyaar qulqulluu Phaawulos Galaatiyaa boqonnaa 3 lakkoofsa 26 kan cuuphamtan hunduu Kiristoosiin uffattaniittu jedhe. Maal jechuu isaati? Ijoollee isaa taataniittu maqaa isaanii waamamtaniittu mootummaa inni isinii qopheesse hin dhaaltu kan cuuphamtan hundumtu Kiristoosiin uffattaniittu jedhe malee Amaara uffattaniittu, Oromoo uffattaniittu, Tigree uffattaniittu, Guraagee uffattaniittu hin jenne. Kanumaafuu siyaasa amantaa addaan baafnee ilaaluun hunda keenyarraa hin eegama. Warra dogoggoraniif Waaqayyo laphee laatee mana isaatti nuuf adeebisu. Egaa bataskaana kan jedhamu inni sadaffaan immoo gamoodha. Gamoo ijaarame sana bataskaan ijaarame sana bataskaanni sun immoo lafa kiristaanotti itti wal ga'anii Waaqatti kadhatan, gaabbii itti galan, barnoota itti baran, foon gooftaaf dhiiga gooftaan manni isaan itti furatan bataskaana jedhama. Bataskaanni keenya mana kadhannaati saba Waaqayyoo. Akka jedha macaafa qulqulluurra Luqaas jiruu ergamootaa yeroo barsiisu mootichi Heroodis Yaaqoobiin seefiin ajjeesisee jedhe Phexrosin immoo hangafoota duukaa bu'ootaa mana hidhaatti dabarsee laate. Maaliif? Boru achii baasee ajjeesuuf. Garuu kan isin dhibu jiruu ergamootaa boqonnaa 12 lakkoofsa 5 bataskaanni garuu jedha waa'ee qulqulluu Phexrosiif gara Waaqayyootti cimsitee kadhatti turte. Warra hidhameef hin kadhatti, warra bokkaa dhabaniif hin kadhatti, warra nagaa dhabaniif hin kadhatti, warra daa'ima dhabaniif hin kadhatti, warra rakkataniif hin kadhatti bataskaanni waan taateef bataskaanni cimsitee jedhe waa'ee Phexrosiif fuula Waaqayyootti kadhannaa dhiyeessitii turte jedha. Kadhannichoo deebise yeroo masala isin dhibaa saba Waaqayyoo akkami jedha ergamaa isaa erge kadhannaa bataskaanatti kadhatamu ilaalee Waaqayyo. Ergamaan sun waardiyyaa bira darbee balbala mana hidhaa cufameetu hin banin Phexrosin hirribaa dammaqse. Ka'ee kophee kee keewwadhuu jedhe, uffata kees uffadhuu jedhe. Phexros nama Waaqayyooti. Bor akka du'u beeka. Amantaadhaan garuu Waaqa isaatti of kennee hin ciise malee hin gaddine hin shakkine
waaqayyo Phexrosin irriba keessaa dammaqseetu karaa ergamaasaa mana hidhaati akka isa baase macaafi ragaa nuu ba'a. Har'as bataskaanni keenya warra cubbuun hidhamaniin warra seeraan hidhamaniifis hin kadhatti. Diina seetiif illee hin kadhatti. Bataskaanni yoo bokkaan bade hin kadhatti. Bataskaanni keenya immoo kadhaa dhiyeessitee akka seen fuula waaqayyootti deebii argatte seenaan nutti hima. Xaaliyaaniin biyya keenya yeroo dhufu abbootiin keenya dirree duulaa yeroo deeman taabota waaqayyoo taabota Goorgisii fudhatanii deemani. Egaa otuu kadhannaatti jiraniitu jedha yeroo sana warri basaasonni dhufanii mooticha Minilikiin diinni nu bira geeraa maal nu wayyaa jedhanii jedha. Seenaan maal jedhe Minilik callisaa amma kadhannaa qiddaasee xumurrutti jedhe. Erga qiddaasee xumuramii booda akka seenaan addunyaa nutti himutti dargaggeessi diimaan tokko jedha farda adii irra taa'eetu seetiin morma keenya nu ciree fixee jette diinni warri Xaaliyaanii. Dargaggeessi diimaan suni farda adii irra taa'ee kadhannaa abbootii dhaga'ee biyya keenyaaf waardiyyaa kan dhaabate qulqulluu Goorgisiidha, wareegamticha Goorgisiidha. Kanumaafuu kadhannaan bataskaana keessatti godhamu bara kanarree dhukkubi akkamii yoo dhufe akkamii nurraa dabarsu amanuu qabna. Bokkaan yoo bade akka bokka argannu amanuu qabna. Nagaa yoo dhabne akka nagaa argannu amanuu qabna. Kanumaafuu bataskaanni gaa mana kadhannaati. Manatti gaabbii galluudha. Manatti foon gooftaaf dhiiga gooftaa furannuudha. Manatti wangeela gooftaa barannuudha. Kanumaafuu wangeela Yohaannis irratti boqonnaa 2 yeroo dubbiftani gooftaan keenya bara sana qancee qopheessee mana isaatii warri inni aree mana isaa mana daldalaa waan taasisaniif mana isaa keessatti waan hin taane warra hojjetan waan turaniif har'as yoo ta'e waan waaqayyo hin jaallanne mana keessatti warri hojjetan yoo jiraatan isaan ijaan hin argin malee waaqayyo mana isaa keessaa isaan foo'eera. Addaan isaan baaseera. Birrii yoo walitti qabatan illee hin nyaatani. Qabeenyaa yoo qabaatan illee itti dhimma hin ba'ani. Maaliif? Akka abboonni waaqayyoo akka ajaja waaqayyootiin arganne waan ta'aniif. Kanumaafuu gaa saba waaqayyoo bataskaanni ortodoksii tawaahidoo bu'uurri ishee immoo eessaa ka'eetu kan dhufee jennee yoo macaafa ilaalle fakkeenya jannataati. Akkuma sila argine jannata akka abbootiin macaafa bu'uura godhatanii nu barsiisan balbala 3 qabdi turte jedha. Balbala 3 qabdi turte jannati jedha. Karaa ba'a aduutiin waaqayyootu ba'eetu Addaamiif Hewaaniin haasofsiisa. Karaa kaabaatiin immoo Addaamtu seena. Karaa kibbaatiin immoo haadha keenya Hewaantu seena. Bataskaanni keenya garuu har'a yeroo ijaaramtu balbala 3 qabaachuunsee kanarraa akka ka'e baruu qabna saba waaqayyoo. Jiruu ergamootaa boqonnaa 7 lakkoofsa 53 irratti jiruu ergamootaa boqonnaa 7 lakkoofsa 53 irratti akka sirna ergamootaatti abboonni fudhatanii jedha. Akka sirna ergamootaatti akka Mikaa'el faa akka Gabri'eel faa akka Uraa'el faa akka Rufaa'el faa akka gamoo isaanii akka qomoo isaaniitti sirna fudhatanii jedhu abbootiin keenya yeroo nu barsiisan sir'aata samaayita sar'aa badiifamee jedhu. Maal jechuudha? Sirni samiirra jirutu lafatti mul'ate. Qiddaaseen keenya samiirra kan jiruudha. Taabonni keenya samiirra kan jiruudha. Maayileetiin keenya samiirra kan jiruudha. Lubummaan keenya samiirra kan jiruudha. Kan ammoo kan ragaanuu ba'u saba waaqayyoo macaafaa mul'ata Yohaannis boqonnaa 11 lakkoofsa 19 gubbaadha. Mul'ata Yohaannis boqonnaa 11 lakkoofsa 19 yeroo dubbifnu sagalee akka jedhu jira. Samiirratti manni qulqullummaa waaqayyoo hin baname jedha. Samiirratti manni qulqullummaa waaqayyoo hin baname. Waaqayyo immoo kan itti waadaa gale taabota achitti mul'ate jedha. Warri tokko amma taabota lafarratti hin jibbu hin barbaachisu jedhu. Ilaala
tulluu Siinaa irratti halkan 40 guyyaa 40 tsoomee taabota Waaqarkaa kan fudhate Museedha. Utuu taabotiin barbaachisu ta'eeti Museedhaaf Waaqayyo maaliif laata? Akka taabotii barbaachisu immoo kan nutti hime Waaqayyo. Kuni kakuu moofaadha akka jenne bara kakuu haaraa manni qulqullummaa samiirra jiru golgaansaa hin banamee taabotii Waaqayyo samiirratti mul'ate jedha. Lafarra bataskaana keenya keessa taabotii jira, samiirra taabotii jira. Lafarra luboonni jiru, samiirras luboonni jiru. Lafarra ixaanni jira, samiirra ixaanni jira. Lafarra kadhannaan jira, samiirra kadhannaan jira. Ergamootiin kadhatu. Luboota 24 jennee warri nu waamnu abbaan keenya Tagla Hayimaanoot mucaan Tsaggaa Za'abiib Gizaariyaa warra 24 kanaa wajjin samiitti ol ba'ee akka inni kadhate manni amantaa keenya nu barsiifti. Macaafis ragaa nuu ba'a. Kanumaafuu gaa sirni keenya hundumaa taaboti keenya hundumaa qiddaaseen keenya hundumaa maayineetiin keenya hundumaa akkasuma samiitti kan nuu laatame jechuudha. Warri tokko garuu akkuma sidan dubbadhe warri kaan immoo beekumsaan haa ta'u wallaalumaan hin beeknu malee bataskaanni ortodoksii tawaahidoo jedhan akkasee kan lafa Oromoo weerare hin jiru jedhan. Yaadadhaa saba Waaqayyo akka Itoophiyaa ortodoksii bataskaanaa lafa Oromoo kan weerare hin jiru jedhanii miidiyaa irra ba'an yeroo dubbatan gurraan dhaggeeffanneerra. Haa ta'u malee warra kanaan jedhaniifis gaaffii tokko kanaa gaafattan nan barbaada. Biyyi keenya amantoonni namni waan ta'e akka amanu mootummaan waan iyya malaateef fedhii namaas waan ta'eef warri musliimitti amanan jira, warri protestaantitti amanan jira, warri kaatolikitti amanan jiru. Warri kuni manatti kadhatanii, masgidatti kadhatanii, addaraashatti kadhatanii qabu Itoophiyaa keessa. Gaafadhaagaa warra bataskaanni ortodoksii tawaahidoo lafa Oromoo weerarte isiniin jedhaniini protestaantiin addaraasha danuu Itoophiyaa keessatti ijaarratee jira. Protestaantiin immoo bu'uurri isaa Jarmanii. Biyyoon kun Jarmanii dhufee inni addaraashatti ijaaramee naa jedhaani. Warri musliimotaa Itoophiyaa keessa jiru masgida qabu. Musliimoonni immoo bu'uurri isaanii akka Makkaa ta'e macaafi isaanii ragaa ba'a, isaanis hin dubbatu. Masgidi Itoophiyaa keessatti danuun ijaarame biyyoon isaa Makkaadhaa dhufee naa jedhaati naa gaafadhaa. Warri kaatolikii bu'uurri isaanii Rooma biyya Xaaliyaanii. Egaa Itoophiyaa keessatti manni kadhannaan warri kaatolikii ijaarame biyyoon isaa Roomaa dhufee jedhaa gaafadhaa. Maal ilaalchisa kun? Jibba bataskaanaa ilaalchisa. Otuu akka jedhame garuu saba Oromootiifan dhaabbadhe qooqa isaatiin barachuu qaba, gorsuun qaba jedhanii warri dubbatan dogoggora akka ta'e addaan baafnee ilaaluun nurraa eegama. Maaliif bataskaanni amni kun biyya keenya keessatti ijaarame jedhanii yoo gaafatan deebii kan nuti laatu macaafa qulqulluudha. Macaafa qulqulluurra saba Waaqayyoo macaafa qulqulluurra yeroo dubbifnu Itoophiyaa kan jedhu al 40 ol barreeffamee jira. Bishaanni jannatallee obaasu ganama eessa akka ka'u Museen nutti hima. Itoophiyaa kan jedhu al 40 ol barreeffamee jira. Keessumatti mootichi Daawit faaruu 67 lakkoofsa 31 irraa Itoophiyaan jedhe harka see Waaqatti diriirsiti. Maal jechuudha? Kadhannaadhaan, amantaadhaan, tokkummaadhaan harka see Waaqatti diriirsiti. Amma ortodoksii tawaahidoo yeroo jennu ati Amaaraa, ati Oromoodhaa, ati Tigreedhaa, ati Guraageedha jettee footeen beektu bataskaanni keenya. Maaliif? Qulqulluu Phexros dhaamsa isaa isa duraa, ergaa isaa isa duraa boqonnaa 2 lakkoofsa 23 irra lammaffaa kan dhalattan sanyiin banneerraati waan jedheef hundi keenya amma warri Tigraayin jiru, warri Oromiyaa jiru, warri biyya Guraagee jiru, warri biyya Amaaraa jiru, warri Dabuubi jiru hunduu cuuphameera. Cuuphaan kun sanyiin banneerraa dhalachuu keenya nu agarsiisa saba Waaqayyoo. Maal jechuudha? Qooqniin barbaachisaa, qooqaan tajaajiluun hin barbaachisaa, qooqaan dalaguun hin barbaachisaa, qooqaaf biyyaaf dhaabbachuun hin barbaachisaa, qooqaan wal foo'uun garuu, qooqaan sanyii wal jibbuun garuu fuula Waaqayyoo irratti kadhataman qabu. Gaaffii gabaabaan isinii kaasa saba Waaqayyoo. Hundi keenya Waaqayyo tokko jedha, amantaan tokko jedha, cuuphaan tokko jedha. Macaafi Efesoon 4:4 irra
irran deebi'a waaqayyo tokko amantaan tokko cuuphaan tokko jedheera egaa amantaa tokko kana qabaanne waan amantaan kun ajaju yoo hojjenne akka abboommi bataskaanaatti yoo deddeebine hundi keenya mootummaa waaqayyo dhaaluu hin dandeenya akka jaalala isaatti akka araarummaa isaatti yeroo mootummaa waaqayyo dhaallu saba waaqayyo mootummaa waaqayyo jannata mootummaa waaqayyo yeroo seennu Oromiffin jiru, Amaariffin jiru, Tigiriffin jiru, Ingiliffaan hin jiru. Keessuma saba bataskaanni keenya irra qooqisee itti tajaajiltu qooqi gi'iziillee hin jiru. Achitti qooqa ergamootaatiin dubbanna. Qooqa lafarratti afuu jennee akka waliin qoonne bataskaanni nu barsiifti. Warri tokko garuu aadaadhaaf amantaa walitti fidanii tokkummaa agarsiisu bataskaanni bu'uurri sheekoo ergamoota samiirraatii kan ka'edha jannataa kan ka'edha jannata keessa aadaa akkamiitu ture ergamoota bira aadaa akkamiitu ture aadaan jibbitu bataskaanni aadaa amantaa wajjin hin deemne garuu hin balaaleffatti aadaa amantaa wajjin wal simatu garuu dhorkitee hin beektu bataskaanni aadaa eenyumayyuu aadaan kee hin barbaachisu jettee hin beektu aadaa amantaa wajjin hin deemne garuu simattee hin beektu maaliif mana akka seera samii irratti mana ijaaramte waan taateef Itoophiyaan harka ishee waaqayyootti bal'istii jedha egaa bal'ifnee sila akka adaanne bara xaaliyaaniin nu weerare harka keenya diriirsinee deebii arganneerra saba waaqayyoo har'a garuu macaafa qulqulluu kana oromiffaatti jijjiirra jedhanii wallaalummaan ta'u beekummaan hin beeknu malee warri tokko Itoophiyaa isa jedhu haqaniitu kuushii jedhanii barreessanii kan biraaho taabota isa jedhu haqaniitu gabatee jedhanii barreessanii Phaaphaasii isa jedhu haqaniitu jaarsa jedhanii barreessanii sagada isa jedhu barreessanii haqaniitu harka wal simachuu jedhanii ilaala saba waaqayyoo Itoophiyaaf kuush tokko miti Itoophiyaan Itoophiyaama kuushiidhuma addaan fuunee ilaaluun nurra jira taabotii taabota malee gabatee miti gabatee san namni horiidhaaf bishaan itti dhiyeessuudha gabateetti namni maaddiitti dhiyaatee nyaatuudha malee taabotaaf gabateen tokkummaa hin qabu Phaaphaasiif jaarsummaan immoo tokko hin qabu kanumaafuu saba waaqayyoo taabotii keenya kan nuulaate yoo jennu waaqayyo karaa karaa Musee warri tokko maal jedhu taabotii kan Amaaraatii jedhu haa ta'u malee Museen qomoonsa Amaaraawoo jenne immoo warra kana gaafachuun nurraa eegama Museen nama Ibrootaati siyaasaaf amantaan saba waaqayyoo akka waliin tokko hin taane addaan baafne ilaaluun nurraa eegama egaa bataskaanni bu'uurrisee jannataa ta'u malee bara kakuu moofaa keessa facaafamtee bara kakuu duraa keessa facaafamtee bara kakuu moofaa keessa bara laphee duraa facaafamtee bara kakuu moofaa biqiltee bara kakuu haaraa ija kalaatte nutti hima egaa bara Noohi taabotii turee bidiruun turee suni fakkeenya bataskaanaa akka ta'e abbootiin nu barsiisu bishaan badiisaa waaqayyoo namni cubbuu waan dalageef addunyaa irratti ajaje bara sana garuu sagalee waaqayyoo dhaggeeffachuun abboommi waaqayyoo eeguun innis maatiin isaas fuula waaqayyootti kan ragaa ba'ame nama tokkotu ture eenyu Noohi adeemni isaa waaqa wajjin godhee jedha kanumaafuu waaqayyo sabni hunduu badii waan dalageef dhaqee barsiisii jedhe Noohi dhaqee gorse dhaqee barsiise sabni bara sana jiru maal jedheen Noohin hin deebinuu jedhan yoo deebi'uu baanne maaltu nutti dhufaa jedhan bishaan badiisaatiin waaqayyo addunyaa kanarraa isin haxaa isin balleessaa maal jedhanii haa ta'u malee bishaan badiisaa bara meeqatti dhufaa jedhani bara 120tti dhufaa jennaan sabni bara sana jiru waggaa 100 nyaanna hin dhugna hin bashannanna fedhii foonii keenya hundumaa guuttanna waggaa 20 sanatti garuu gaabbii gallaa jedhani sagalee waaqayyoon dhageenyu jedhan akkuma saba keenya bara amma bataskaanni keenya yeroo hundumaa qiddaasee booda waaqayyo tajaajiltoota irra bulee mootummaa waaqayyoo dhiyaatteetti gaabbii galaa jette hin barsiifti bataskaanni keenya gurra kana waaqayyoodhaaf gurra kana bataskaanaaf gurra kana abbootiidhaaf hin laanne namni danuun amma dhukkubi kun dhufnaan garuu gara mana waaqayyootti fiigaa jira xuruudha fiiguu isaanii borimmoo akka hin deebine wangeela Luqaas boqonnaa 17 niitii Looxiin yaadadha dugda duuba waan ilaalteef utubaa soogiddaa taate waan nun jedhuuf saboota waaqayyoo akka saba bara Noohi akka hin banne
yeroo amma amantaan jirru kana rakkinni haa dhufu rakkinni haa badu amantaan dhaabbannee gaabbii galuu nurraa eegama. Sabni baranoo hin dhaggeeffannu jedhe Waaqayyo nuu hin himu maal jedhee ajaje atiif maatiin kee fuula koo duratti qulqulloota taatanii eebbifamtoota taatanii waan isin argeef bidiruu qopheessii jedhe. Noo yeroo sana yaa Waaqayyo ani meeshaa hin qabu ani ogummaa isaa hin qabu hin jenne kan ajaje Waaqayyo waan ta'eef inni ajaje akka isa duukaa isa hojjetu ergamaa isa erguuf hin amane maal jedha macaafni ergamoota keessaa Sooriyaaltu dhufee Noohii wajjin bidiruu moora sadii qabdu bidiruu kutaa sadii qabdu qopheessee jedha. Waaqayyo gaa addunyaa kanarraa beelladootas horii manaas gosa simbiraas mucaa namaas balleessuu dura sanyiidhaaf akka ta'ani gosa simbirroo keessaa gosa horii manaa keessa galaa keessa hin seensise. Noohi immoo ijoollee sadii qaba Seem Kaam Yaafeet sadan isaanii niitii qabu. Yeroo walitti edaanu nama 6 Noohi niitii isaa wajjin nama 8 bidiruu sana keessa seene. Bidiruun suni saba Waaqayyoo fakkeenya bataskaanaati. Akkamii yoo jenne bidiruu sana warri ala jiran hin dhumani warri bidiruu keessa jiran garuu hin fayyani. Kanammoo Isaayyaas boqonnaa 26 lakkoofsa 20 Isaayyaas boqonnaa 26 lakkoofsa 20 saba koo kottuu mana keetti seenii jedha. Mana isaatti seenuuf egaa saba Waaqayyoo akka saba baranoo jiran akka alatti nafe nurraa eegama. Bidiruun Noohi bataskaanni garuu addaddummaa qabdi. Bidiruun Noohi kan fayyise badiisa biyya lafaarraa qofa. Bataskaanni badiisa biyya lafaarraa badiisa samiirraas nama fayyifti. Lafarrattis samiirrattis jiraattuudha. Kanumaaf egaa bidiruun Noohi suni saba Waaqayyo fakkeenya bataskaanummaa addaddummaa akka qabdu bataskaanii dhiiga gooftaatiin akka bu'uuramte addaan baafannee ilaaluu qabna. Bineensotachi keessa galan maalummaan isaanii diddiiramu bataskaana keessa warri galan garuu hin diddiiramu. Har'a bataskaana kana eeguuf gaheen sadii waaqaa gaditti hin barbaachisa. Phaaphaasiin lubni sabni phaaphaasiidhaan jiruu ergamootaa boqonnaa 20 lakkoofsa 28 irratti Waaqayyoo akka isaan eegan dubbateera. Lubootaanoo wangeela Yohaannis boqonnaa 21 lakkoofsa 17 irra hoolota koo eegaa jedhe. Saba kiristaanaatiinoo iddoo wayinii kootii eegaa jedha. Weedduu weeddotaa boqonnaa 8 lakkoofsa 11 weedduu weeddotaa boqonnaa 8 lakkoofsa 11 iddoo wayinii kootii eegaa jedhe. Gooftaan keenya wangeela Yohaannis boqonnaa 10 irra utubaanii gindiin wayinii anaa jedhe. Isarraa kan addaan bahe jireenya waan hin qabneef bataskaana keenya immoo akkamitti ennaa eerurraa ennaa warri seexana waaqeffatan biyya keenya irratti fuula isaanii garagalchaniiru. Fannoo kana caammaa soolii irratti fannoo kana minxaatii irratti maxxansanii nutti ergaa jiru akka irra ejjennuuf uffata dargaggeessaarra ellisa jedhu barreessanii uffisaa jiru.